Shamarka fuunee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Ardii Miidiyaa Neetwoorkii tibbana oduu fi odeeffannoo idilee simbiraan gahaa ture irraa baduun kennaa kan yaadatamudha. Har'arraa eegallee ammoo tamsaasa keenya ka oduu fi odeeffannoo idilee kallattiin kan simbiraan geenyu ta'an wajjin tura. Ayyaanni bara haaraa saba Geediyoo daraaroo kabajamaa jira jedhame. Naannoo haaraa hundeeffamee kibba Itoophiyaatti uummatni Geediyoo kumaatamaan lakkaa'aman ayyaana bara haaraa daraaroo jedhamuun beekamu kabajaa jiru. Ayyaanni daraaroo hawaasni Geediyoo bara moofaa irraa gara haaraatti kan itti ce'u waan ta'eef abbootiin gadaa sabichaa bariidhaan hulluuqaa ce'uun bara haaraa labsaniiru. Hawaasni Geediyoo waaqa bara haaraatti isaa ceesisee galateeffachuu fi abbootii gadaa irraa eebba fudhachuun ayyaanicha kabajamu. Oduu itti aanutti yoo ceenu dhiibbaan narraa gahaa taanaan hojii dhuunfaa koottan deebi'a. Hoogganaa Koomishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa ta'uun kan muudaman obbo Birhaanuu Adeeloo hojii haaraa itti muudaman sirnaan akka hin hojjanne dhiibbaa mootummaa irraa gahaa taanaan aangoo akka gadi dhiisan himan. Koomishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa akka gaggeessaniif eeruu namni kenneen filamuu kan himan obbo Birhaanuun gaafa itti himamu fudhachuufis dhiisuufis miira wal makaa keessa akka turan dubbatu. Hojii mootummaa irraa waggootaaf fagaatanii turanis biyyaaf uummata tajaajiluuf carraa gaarii ta'ee waan itti mul'ateef itti gaafatamummaa kana tolee jedhanii fudhachuu himu. Turtii isaanii keessatti sarbama mirga namaa dhaabsisuuf hubannoo uumuu dhiibbaa alaa tokko malee sirnaan qorachuu akkasumas kanneen yakka hojjetan akka seeraaf dhiyaatan warri miidhaan irraa gahe beenyaa akka argatan gochuuf karoorfachuu himan. Oduu gama biraatiin har'aaf qabanneen immoo naannoo Amaaraatti koleeraan lubbuu namoota 3 dabarsee 160 ol faalaman jechuun dhagahame. Weerarri koleeraa naannoo Amaaraatti akka haaraatti ka'uu hordofee lubbuun namoota 3 darbuu fi 160 dhukkubichaan faalamu Koomishiniin Awurooppaatti dhaabbanni eegumsa siivilii fi duula gargaarsa namoomaa Awurooppaa beeksise. Dhaabbatichi ibsa gurraan dhala 6/2025 baaseen Gondar lixaa aanaa Kwaaraatti namoonni 122 dhibee kana qabamuu fi ganda Wuhaatti lubbuun namoota 3 darbuu akkasumas godina gidduu galeessaa Gondaritti namoonni 3 qabamuu fi 1 du'uuf magaalaa guddoo naannoo Amaaraa Bahar Daaritti namoonni 33 faalamuun ibseera. Gargaarsi USAID addaan cituun hojjettoota dhaabbilee siivilii hedduu irratti yaaddoo hojii dhaabuu uumuu manni marichaa ibse. Dhaabbatni gargaarsa idil addunyaa Ameerikaa USAID deeggarsa kennuu addaan kutuu hordofee hojjettoonni dhaabbilee siivilii hedduun yaaddoo hojii dhaabuuf akka saaxilaman manni maree dhaabbilee siivilii Itoophiyaa beeksise. Mootummaan yaalii dippiloomaasii akka taasisu gaafateera. Pirezidaantiin mana marichaa Ahmad Hussein turtii Addis Istaandaardii waliin taasisaniin dhaabbilee siivilii galmaa'an 5,300 keessaa kanneen irra caalaa fi guutumatti USAID irraa mallaqaan gargaaraman hedduu waan ta'aniif isaan kunneen haala hamaan akka miidhaman ibsaniiru. Oduu har'aaf xumuraaf qabanneen poolisiin balaawwan ibiddaa baatilee 6tti mudatan keessaa 10 itti yaadamee namaan kana raawwataman ta'uu ibse. Poolisiin federaalaa bu'aa qorannoo foraansikii ka'umsa balaawwan ibiddaa 103 baatiiwwan 6 darban keessaa magaalaa Finfinnee fi naannawaa birootti mudatanii ifoomseera. Akka poolisiin federaalaa ibsetti baatiiwwan 6 darban keessaa magaalaa Finfinneetti qofa balaawwan ibiddaa 96 yoo mudatan naannolee birootti ammoo 7 mudachuu ibsameera. Haaluma kanaan balaawwan ibiddaa 50 rakkoo teeknikaa elektiriikiin 11 rakkoo makaanikaalaan 10 itti yaadamee namaan kan mudate 17
dhibaa'ummaan fi 15 ammoo rakkoolee biroon kan mudatan ta'uu mirkaneesseera. Balaawwan kanneen keessaa onkololeessa darbee magaalaa Finfinnee naannawaa gabaa markaattootti mudate rakkoo teeknikaa elektiriikiin kan uumame ta'uu qorannoo forensikiin mirkanaa'uu ibseera. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Ardii Miidiyaa Neetworkii oduun har'aaf qabannee kanuma. Warri haarawaa gara Ardii Miidiyaa Neetworkii dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan maatii Ardii Miidiyaa Neetworkii ta'uu hin dagatinaa.